Golgootaa Waxabajjii Waaqa tokko kan ta'an maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluutiin dhugummaadhaan ni amannaa. Kadhannaan, ulfinni ishee, arjummaan ilma ishee hunduma keenya irraa jiraatu hanga bara baraatti. Ameen. Waaqa kan deessee keessa fi alaan qulqulleettii kan taate haati ifaa giiftiin keenya dubaroon Maariyaam Waxabajjii gaafa guyyaa 21 Golgootaatti, innis bakka awwaala gooftaa fi fayyisaa keenya Yesuus Kiristoositti akkana jettee kan kadhatte kadhannichi isa kana: Yaa ilma koo, yaa jaallee koo, gooftaa koo, waaqa koo fi mootii koo Yesuus Kiristoos, nama fayyisuuf jettee fedhii keetiin anarraa dhalattee harma koo sootee hammata daa'immaniitiin guddattuusi bantii fi dacheen kan si danda'an miti, fiixeewwan addunyaa si hin daangessani, dacheenis si baachuu hin dandeessu. Garboonni fi galaanonni gadi fageenya isaanii irraa kan ka'e dambaliin galaanaa siin guutanii, ergamoonni ciccimoo ta'an gara keetti dhiyaachuu hin danda'ani. Egaa ani harmee keetii fi garbittii kee kan hin ta'u gadameessa kootti ji'oota 9 fi guyyoota 5f si baadheen jira'oo. Harma kiyyaas waggoota 4 fi hodhaa waan guddattee fi araarafaanis si kadhadha. Heroodsi hinaaffaadhaan yeroo si ajjeesuu barbaadetti dugda kootti si baadhee waggoota 4 fi biyyaa gara biyyaatti waanan baqadhee fi yaa gooftaa koo fi yaa waaqa koo Yesuus Kiristoos, marmaarsa koo fi kadhannaa koo naaf dhaga'i. Maaloo garaa koo addunyaa godhattee ji'oota 9 fi guyyoota 5 fi isan si baadheeni maaloo waqtii gooloo fi qorraa kan Beetelheemitti dhalachuu kee yaadadhu. Maaloo si wajjin biyyaa gara biyyaatti naanna'uu koo siif jecha dhiphinaa fi gidiraa, beela fi dhiphuu na irra gahe yaadadhu. Kanan si kadhadhu qulqulloota ciccimoo kan ta'aniif qofa miti. Addunyaa kana irra osoo jiranii maqaa koo warreen waaman, yaadannoo koo warreen taasisan, araarsummaa kootti warreen abdatan cubbamootaaf malee. Egaa hawwii fi kadhannaa koo naaf qalbeeffadhu. Kanan sirraa barbaadu kadhannaa jecha kootii akka naa dhageessuu fi fedha laphee kootiis akka naa raawwattuu fi guyyaa kanatti, sa'aatuma kanatti, ergamoonni ifaa 12, ergamoonni dhiifamaa 2, ergamoonni fayyinaa 24 ana waliin dhaabbatanii fedha laphee kootii akka naaf raawwataniif jecha naaf ergi. Arjummaan sirraa barbaadu ana jalaatii hin fageessini. Yaa ilma koo, yaa jaallee koo, addunyaan osoo hin uumamin dura kan si wajjin ture Waaqa Abbaa, Abbaa handhuuraa keetiif jecha akka waadaa naaf galtu siin kadhadhaa. Yaa ilma koo, yaa jaallee koo, bantii fi dacheenii, gaarrenii fi tulluuwwan, namaa fi ergamoonni, biiftuu fi addeessii fi urjiileen osoo hin uumamin, guyyaa fi halkan osoo gargar hin qooddamiin kan ture maqaa waaqummaa keetiif jecha akka waadaa naaf galtu siin kadhadha. Yaa ilma koo, yaa jaallee koo, qaama jireenyaa handhuuraa Abbaa kan ta'e, Abbaa irraa kan argame, qaama handhuuraa keetiis kan ta'e, si waliin kan wal qixxaatu Hafuura Qulqulluu Phiraaqilixoosii, urjiin osoo hin bahin dura kan si wajjin ture, ammas kan jiru, bara baraanis kan jiraatu Abbaa fi Hafuura Qulqulluudhaan akka waadaa naaf galtu siin kadhadha. Yaa ilma koo, yaa jaallee koo, bantii fi dacheen kan si daangessuu hin dandeenye gadameessa koo ji'oota 9 fi guyyoota 5f si baataniif jecha waadaa akka naaf galtu siin kadhadha. Yaa ilma koo, yaa jaallee koo, harma koo waggoota 4 fi aannan isaa hootee si guddisaniif jecha waadaa akka naaf galtu siin kadhadha. Yaa ilma koo, yaa jaallee koo, bultoon kee olaanaa ijaan bitamtootaa kanneen jedhaman kiruubelii kan sodaa fi naasuun kirkiraa. Teessoo kee baatanii dugda koo si baateefi jecha akka waadaa naaf galtu sin kadhadha. Yaa ilma koo, yaa jaallee koo, Heroodsi abaarramaa jalaa baqannee hamma naannawaa Misir geenyutti beela fi dheebuu narra gaheen waadaa akka naaf galtu sin kadhadha. Yaa ilma koo, yaa jaallee koo, si ajjeesu jedhee yaadda'uun imimmaan koo akka roobaa kabajamaa foon kee irratti dhangala'eef jecha waadaa akka naaf galtu sin kadhadha. Yaa ilma koo, yaa jaallee koo, homtuu kan sitti dhiyaachuu hin dandeenye afaan koo si dhungateef jecha waadaa akka naaf galtu sin kadhadha. Yaa ilma koo, yaa jaallee koo, afaan koo si faana jecha jechaan dubbateen Suraafelii fi Kiruubelii sagalee kee dhaga'anii dubbachuun kan isaaniif hin danda'amne jechoota kee ulfaatoo gurri koo dhaga'anii fi waggoota 33 fi miila koo si wajjin iddoodhaa iddootti naanna'aniif jecha waadaa akka naaf galtu sin kadhadha. Yaa ilma koo, yaa jaallee koo, uffanni isaa ibiddaa, kakuun isaa ibidda jedhamtee kan galateeffatamtu, ati ibidda waaqummaa yoo taatu, huccuun golgamtee mooraa loonii keessatti raffifamteef jecha waadaa akka naaf galtu sin kadhadha. Yaa ilma koo, yaa jaallee koo, ergamaa mariisisaa kee kan ta'e qulqulluu Mikaa'elii fi ulfinaan dahuun kan oduu gammachuu dhaloota keetii natti hime qulqulluu Gabri'eeliif jecha waadaa akka naaf galtu sin kadhadha. Yaa ilma koo, yaa jaallee koo, dubartoota ciniinsuun qabamanii gadameessa isaanii akka hiikuuf jecha aangoo kan laatteef ergamaa qulqulluu Rufaa'eliif jecha waadaa akka naaf galtu sin kadhadha. Yaa ilma koo, yaa jaallee koo, ergamaa nageenyaa fi eegumsaa kan ta'e qulqulluu Uraa'eliif jecha waadaa akka naaf galtu sin kadhadha. Yaa ilma koo, yaa jaallee koo, warreen gaddan kan tasgabbeessu ergamaa qulqulluu Saadaakaa'elii fi Siilataa'eliif jecha akka waadaa naaf galtu sin kadhadha. Yaa ilma koo, yaa jaallee koo, teessoo kee kan baatan bineeldota arfan Kiruubeliin, Yaa Waaqayyo, qulqulluu, qulqulluu, qulqulluu jechaa argama jireenya keetii galateeffachuun teessoo kee kan ulan luboota 24 samiitiin waadaa akka naaf galtu sin kadhadha. Yaa ilma koo, yaa jaallee koo, ergama isaanii ariifachiisuuf kan muudaman ergamoota qomoo 99f jecha waadaa akka naaf galtu sin kadhadha. Yaa ilma koo, yaa jaallee koo, ergamoota baay'atanii fuuldura kee dhaabbataniif, baay'atanii duuba kee dhaabbatanii, baay'atanii mirga kee dhaabbatanii, baay'atanii bitaa kee dhaabbataniif jecha waadaa akka naaf galtu sin kadhadha. Yaa ilma koo, yaa jaallee koo, ergamoota ciccimoo naannawaa teessoo keetii tuuta baay'ee baay'een dhaabbataniif jecha akka waadaa naaf galtu sin kadhadha. Yaa ilma koo, yaa jaallee koo, lafaa fi samii bal'ina duumessaa keessa ergamoota deddeebi'anii waadaa akka naaf galtu sin kadhadha. Yaa ilma koo, yaa jaallee koo, gaarrenii fi tulluuwwan osoo hin uumamin dursee biiftuu fi addeessa keessa ergamoota ifaa naanna'aniif jecha akka waadaa naaf galtu sin kadhadha. Yaa ilma koo, yaa jaallee koo, ibidda keessa ergamoota naanna'aniif jecha akka waadaa naaf galtu sin kadhadha. Yaa ilma koo, yaa jaallee koo, teessoo kee kan baatanii badhaadha dhaabbannaa miila keetii kan taate dacheef jecha akka waadaa naaf galtu sin kadhadha. Yaa ilma koo, yaa jaallee koo, biyya kee Yerusaalemii fi ifni waaqummaa kee kan itti mul'ate tulluu Taaboriif jecha akka waadaa naaf galtu sin kadhadha. Yaa ilma koo, yaa jaallee koo, gaara ejersaa bakka mootummaa keetti gaara Tsiyooniif jecha waadaa akka naaf galtu sin kadhadha. Yaa ilma koo, yaa jaallee koo, sirna cuuphaa hundeessuu fi handhuura Yordaanos keessaa gad of qabummaadhaan kan dhaabbattee fi Hafuura Qulqulluu fi jecha si keessaa ba'eef jecha akka waadaa anaaf galtu siin kadhadha. Yaa ilma koo, yaa jaallee koo, harka keetii fi miila kee waraannameef, qulqulluu foon keetii fi kabajamaa dhiiga keetiif jecha waadaa akka anaaf galtu siin kadhadha. Yaa ilma koo, yaa jaallee koo, dhala namaatiif jecha qorumsa sirra ga'ee fi du'a keetiif jecha waadaa akka anaaf galtu siin kadhadha. Yaa ilma koo, yaa jaallee koo, Addaamii fi ijoollee isaa wajjin baasuu fi si'olii qaama lubbuu keetiin seenteef jecha waadaa akka anaaf galtu siin kadhadha. Yaa ilma koo, yaa jaallee koo, awwaala fi hidda cubbuu dhaallama barbadeessuun gaafa guyyaa 3 adda taatee kan kaatee fi galata guddaadhaan gara bantii samiitti kan ol baateef jecha waadaa akka anaaf galtu siin kadhadha. Yaa ilma koo, yaa jaallee koo, addunyaa kana dabarsuuf jecha lammata waan dhuftuu fi Aariyaamii iddoo bultoo keetii isa gongaa laboobni ibiddaa ittisii fi golguufi jecha waadaa akka anaaf galtu siin kadhadha. Yaa ilma koo, yaa jaallee koo, mootummaa kee isa hin dabarreef, baroota kee isa hin dhumneef, laga gammachuu kee hir'ina hin qabneef, teessoo kee jijjiirrama ol gadii hin qabneef jecha waadaa akka anaaf galtu sin kadhadha. Yaa ilma koo, yaa jaallee koo, maqaawwan kee Pheeqaa fi Seeqaa jedhamaniin akka waadaa anaaf galtu sin kadhadha. Yaa ilma koo, yaa jaallee koo, diina kan mo'u maqaa kee Iyyaa'eeliin diinaanii kan hin dhorkamne maqaa kee Taadilaa'eeniin akka waadaa naaf galtu sin kadhadha. Yaa ilma koo, yaa jaallee koo, dhokataa dubbachuun kan hin danda'amne maqaa kee dhokataan hiikuun kan hin danda'amne maqaa keetiin waadaa akka naaf galtu sin kadhadha. Yaa ilma koo, yaa jaallee koo, baattoo fannoo kee shanan Saadoor, Alaadoor, Daanaat, Adeeraa fi Roodaas kanneen jedhamaniin akka waadaa anaaf galtu sin kadhadha. Yaa ilma koo, yaa jaallee koo, ana waliin dhaabbatte hawwii koo akka naaf raawwattu, cufaawwan cufaman banamuun, olaantummaan aangoo du'aa akka baduu fi irreen hafuurota xuraa'oo haqamee, humni dukkanaa bakka hundaa akka gagaa baqee, akka bishaanii dhangala'ee akka hafuu fi waaqni tolfamaan barbadaahanii, iddoon waaqeffannaa isaanii fi galmi isaanii reebbamanii akka badaniif jecha isin kadhadha. Dabalataanis kadhannaa kanatti warra amanan hidhaa cubbuu keessaa aangoo abbaa keetii kan bantiitiin, aangoo kee isa olaanaa ta'een, hundee cubbuu kan kukkutee gatu, lubbuu kan foon irraa gargar baasu, labooba addaa kan ta'e jecha Hafuura Qulqulluutiin kan hiikkatanii fi kan bilisooman akka ta'aniif sin kadhadha. Yaa ilma koo, yaa jaallee koo, hawwii fi kadhannaa koo dhageessee gara koo akka dhuftu sin kadhadha. Maqaan ishee dammaa fi aannan caala mi'aawaa kan ta'e Waaqayyoon kan deesse haati ifaa giiftiin keenya dubaroon Maariyaam akkana jettee wayiita kadhatte: dacheen ni kirkirte. Dirreen ni dhodho'aani, awwaalonnii fi balbaloonni cufaman ni banamani. Yeroo kana qomoon ergamootaa 99 dursitoota isaanii wajjin bantii bu'anii bitaa fi mirgaan dhaabbatanii, Gooftaan keenya Yesuus Kiristoosis biiftuu fi addeessa irraa harka torba kan ifanii, ifoonni arfan fuulduraa fi duuban ifaa, ergamoonni baay'ee baay'een bitaa fi mirgaan hiriiranii gadi bu'e. Giiftiin keenya dubaroon Maariyaami kana wayita argitu ilmoo ishee, jaallee ishee olaantummaa guddaadhaan arguun gonkaa ajaa'ibsiifatte. Gooftaa fi fayyisaan keenya Yesuus Kiristoosis haadha isaa Maariyaamiin, "Inni kun si ajaa'ibsiisaayii? Gadameessa kee keessatti ji'oota 9 fi guyyoota 5 kan na baatte mitiiyoo? Eebbifamtuun Maariyaamis akkana jettee deebistee fi duraan haala kanaanis hin argine. Foon namaa uffattii qaama foonii qabatamaa ta'een gadameessa koottan si baadhe malee. Har'a garuu olaantummaa waaqummaa kee kan baay'isee nama naasisuu fi nama sodaachisuun si arge. Gooftaa fi fayyisaan keenya Yesuus Kiristoosis akkana jedhee deebiseefi. Yaa deessuu koo, gadameessa keetti ji'oota 9 fi guyyoota 5f kan na baatte, dugda keettis kan na baatte, dammaa fi sukkaara caalaa mi'aawaa kan ta'e, cabbii irraa kan qulqullaa'e, yaa'a bishaan gannataa irra qulqulluu kan ta'e, aannan harma kee kan na oosiftee Maariyaam, yaa harmee koo, maalan akkan siif raawwadhu barbaadda? Kunoo kan na kadhatte mara, kan hawwite hundaa silaa siifan raawwadha. Abaarsa lubbuu fi abaarsa foonii kan hin qabne eebbifamtuun giiftiin keenya dubaroon Maariyaamiin ilmoo isheetiif jaallee isheetiif akkana jettee deebisteefi. Yaa ilma koo, yaa jaallee koo, yaa Iyyasuus Kiristoos, abdiin koo, hirkoon koo, dahoon koo sidha. Amantiin koo sumadha. Jalqabumaa gadameessa haadha koo keessa jiru irraayyuu situ na tiksee na jabeesse. Yaadannoon kootii fi abdiin koo yeroo hundumaa sidha. Bara booda raajiin raawwannaan eeyyama keetiin, eeyyama abbaa keetiin, jiraataa kan ta'e eeyyama Hafuura Qulqulluutiin waan narraa dhalattee fi har'a kadhannaa fi hawwii koo naaf dhaga'i. Jecha afaan kootiis naaf dhaggeeffadhu. Haati kee kan si deesse ani Maariyaamiin kanin sitti himu hundumaa yaadannoo koo warra raawwatan, mana amantaa maqaa kootiin warra ijaaran, ati bultoo ifaa qopheessi fi maaloo anaaf jedhee kan daaretti kan uffise, uffata dhugaa kan hin banne, kan hin dulloomne, harka namaatiin kan hin hojjetamne, baay'ee ajaa'ibsiisaa kan ta'e itti uffisi. Maaloo anaaf jedhee, maqaa kootiif jedhee dhukkubsataa kan gaafate, arjummaa fi dhiifama keetiin yaadadhu. Maaloo maqaa kootiif jedhee kan beela'eef kan laate, nyaata jireenyaa laadhufi. Gabataa bantii isaa hafuuraa irratti hirmaachisi. Kan dheebotaan kan obaase, bishaan jireenyaa gannata keessaa yaa'u obaasi. Maaloo maqaa kootiif jecha kan gadde kan tasgabbeessu, lubbuun isaa yommuu foon irraa gargar baatu jajjabeessi. Kan gaddee fi gungume kan gammachiisuu fi kan qabbaneessu maqaa kootiif jedhii gammachiisi. Hiree isaas addunyaa kanarra osoo jiranuu warra amantaa fi gaarummaan si gammachiisan qulqulloota waliin taasisi. Maaloo kitaaba galatoo koo ibsaan kan barreesse, kan barreessise, maqaa kootinis kan kadhate, utubaa bantii hafuurawaa irratti maqaa isaa barreessi. Kadhannichatti abdatee kitaaba kana mormatti kan kudhaammate, laphee namaatiin kan hin yaaddamne, ija namaatiin kan hin argamne, gurri namaa kan hin dhaga'in, ati gatii gaarii kaffaliifi. Maaloo maqaa kootti warra amanan hundinuu du'a si'olii jalaa akka bilisa ta'anii sin kadhadha. Kan itti yaadanii yaadannoo koo taasisan, gaafa guyyaa ayyaana kootittis galata galateeffamuun kan galateeffatuu fi faarfatu, maaloo faarfannaa ergamootaa dhageessisi. Gooftaan keenyas eeyyee, akka jaalatte siif haa ta'u jedheeni maqaa keetiin mana amantaa kan ijaare iddoo ifaa nan qopheessafi. Mootummaa bantiittis bultoo qulqulluu nan laadhafi. Gara abbaa koo abbaa handhuuraa, gara jireenya koo jireenya handhuuraa kan Hafuura Qulqulluutti nan dhi'eessa. Kan dhukkubsate maqaa keetiin kan gaafate, wayita dhukkubsatee siree irra jiru nan daawwadha. Yeroo addunyaa darbaa kana irraa gara addunyaa hin dabarretti du'aan darbu, mijuu du'aa suukaneessaa ta'e hin obaasu. Gara bantii mootummaatti hamma darbutti irraa gargar hin ba'u. Hafuuronni abaarramoon yeroo mormanis ani abukaattuun ta'aafi, yeroo rakkoos isa nan gargaara. Dabalataan maqaa keetiin kan daaretti kan uffise, harka namaatiin kan hin dhaamini, soofni isaa ajaa'ibsiisaa isa adda kan ta'e uffata jireenyaa itti nan uffisaa, gonfoo hin bannee fi hin moofofne nan gonfachiisa. Siif jedhee dhi'ana guyyaa isaa irraa kan beela'eef kan laate, addunyaawaa kan hin taane biddeena jireenyaa kan hafuuraa waan allaadhafi. Kan dheebotanii kan obaase, dammaa fi sukkaara caala kan mi'aawu, aannan irraa adii kan ta'e, gannata keessaa kan burqu bishaan jireenya tan obaasa. Maqaa keetiin kan gadde kan tasgabbeesse, gaddii fi rakkoon yeroo isa qunnaman nan tasgabbeessa. Kan lapheen gaddee fi gungume kan gammachiise, maqaa keetiif jedhee abbaa koo isa bantii fuuldurattiin isan gammachiisa. Kitaaba galataa keetii kan barreesse, kan barreessise, maqaa isaa kitaaba jireenyaa irratti nan barreessaafi. Jecha ibsaa zayitaa, ixaana mana Waaqayyoo fi galchaa kan kenne, biiftuu fi addeessa caalaa harka 7 kan ifu ibsaa mootummaa bantii nan ibsaafi. Ixaana foolii gaarii qabu kan kenne, foolii isaa akka foolii ergamootaa nan taasisa. Dubartii yookiin dhiira maqaa keetiin kan moggaase, namoota addunyaawoo fi ergamoota bantii fuulduratti olaantummaa guddaa argata. Bakka kitaabni kun jirutti hanga bara baraatti dhiifamni, arjummaan, badhaadhinni, gammachuun, sugni ni ta'a. Bakka maqaan kee waamametti, fakkiin kee bakka jirutti, yaadannoon kee bakka taasifametti, maqaa keetiin bakka kadhatamu hundumatti jinnoonni balfaa hin dhiyaatani. Dhoksaadhaan kan nama dararan hafuuronni xuraa'oon, diilgoon, horteen ni baqatu. Kitaaba kana ulfinaan qabee kan kadhatu humni dukkanaa isa hin danqu. Hafuuronni xuraa'oon, jinnoonni saafaa itti dhiyaachuu hin danda'an. Halkan kan abjuun rifachiisan, guyyaas qoreen waraannamu yoo ta'e gufuu kan fakkaatan, nyaatan hudhuu yookiin bishaaniin dhangala'oo dhugaatiin hurri'uu yookiin singiggoo kan fakkaatan, machii kan fakkaatan, aarii kan fakkaatan, laphee qotuu, laphee irra deemuu kan fakkaatan, dhukkubbii ilkaanii fi afaan ajeessuu, bowwoo mataa fi dhukkubbiin ijaas kan fakkaatan, dhukkubbii laphee, ciniinsuu garaa kan fakkaatan, busaa urguftuu kan fakkaatan, garbaa fi dacheen, mukaa fi dhakaaniis kan fakkaataniin, ibiddaa fi diinaan kan fakkaatan, iyyaa bineensotaa fi allaattiiwwanii, gubaa biiftuu yookiin gooloon cabbeessa, qorraan obomboleettiin yookiin ciniinnaa sareen kan fakkaatan, infunyiitii hidhamuus ta'uu ibiddaan gubachuu kan fakkaatan kun martuu ittiin dhiyaatanii. Kitaaba kadhannaa kana sammuu qajeelan laphee qulqulluun kan qabate budaan isa hin sodaachisu. Kitaabni kun iddoo itti kadhatame hundatti warri midhaan lolaasuu, falfaltoonni, qorsaa, hadheeyyiin, bineensonni bosonaa kan halkanii fi guyyaa, kan mul'atanii fi kan hin mul'anne, daanahoon, kukkubbaa fi awwaannisnis ta'u itti dhiyaachuu hin danda'anii. Sa'aa fi qotiyyoonis yoo dhibaman kadhannaa kana kadhannaaniif dhibeen hamaan isaanii hin tuqu. Kitaaba kana qulqullummaan kan qabatu hundaa dhibee irraa nan fayyisaa, rakkoo isa yaaddessu jalaas isa nan baasa. Dhibichi kan lubbuu fi fooniis yoo ta'e ani dafeetan irraa kaasaa, cubbuus yoo qabaate nan haqaafi. Dhibichi kan du'aaf ajajame yoo ta'e ani durseetan ergamoota gara isaatti ergaa, isaanis lubbuu ulfinaan keessummeessanii gara kootti ni fidu. Bantii sadaffaa yeroo ga'e hafuuronni xuraa'oon isa hin mormani. Jinnoonni sakatta'oon isa waliin hin dhaabbatanii, itti dhiyaachuus hin danda'anii. Lammaffaa ani gaafa sodaachisaa ta'e sana isa nan deeggaraa. Anii fi abbaan koo abbaan handhuuraa, jireenyi koo jireenyi handhuuraa inni dhugaa, hafuurri qulqulluu Phiraaqilixoosiin gara isaa ni dhufnaa. Ergamoonni 12 warqee battee waliin ulaa warqee isaanii qabatanii ni dhufu. Sabbata waaqaa kan fakkaatu, urgooftuu naardoosii balaqqee kan fakkaatu, Oboloo ibiddaa nama kadhannaa kana qabatee simachuuf jecha hanga bantii shanaffaatti ni buunaa. Laphee kootiin hammadheettiniin garba ibiddaa ceesisaa gara masaraa mootummaa kootitti nan dhiyeessaa. Dursitoonni raayyaa ergamoota hafuurawoos yoo argan ni gammadu. Nama kadhannaa kana qulqullummaan kadhachaa qabatee ergamoonni koochoo isaaniitiin kolophisaa miila isaaniitiin xirxiraan simatu. Wangeela qulqulluu irratti kan dubbatameen dhageenye, namni hoolota 100 qabu 100 keessaa tokko jalaa yoo badde kan hafan 99 bosonatti dhiisee hoolittii badde barbaadu akka deemu, yeroo argates gateettii isaa irratti baate hoolota 99 hin badiin caalaa hoolaa baddee argamtetti akka gammadu, hiriyoota fi olloota isaa waamee hoolaa kiyya kan badde waan argamteef isinaa gammachiisu isaaniin jedha. Dhuguma dhuguman isiniin jedha, qulqulloota gaabbiin barbaanne caalaa nama cubbamaa gaabbii galu tokkoo fi bantiitti akkuma gammachuu guddaan taasifamuu fi lammaffaas nama kitaaba kana kadhatuu fi qabatu raayyonni ergamootaa bantiilee itti gammadu. Addunyaa darbu kana irraa gara addunyaa hin dabarreetti yommuu lubbuun isaa fooniin gargar baatu galma qulqullummaa nan dhaalchisaa. Gara abbaa koo abbaan nuuraa, gara jireenya koo jireenyaan nuuraa hafuura qulqulluutti nan dhiyeessa. Bakka kitaabni kun jiru dhiifamni, arjummaan, fayyinni, quufni, badhaadhinni, gammachuun hanga bara baraatti ni ta'a. Dhugaadhaan iddoon kadhannaan kun itti kadhatamee fi itti dubbifametti worbeessaan, kirkirsaa fi dhibeen gosa adda addaa kamiyyuu hin dhiyaatu. Kitaaba kadhannaa kana qulqullummaan kan qabate ijoollee isaas, maallaqa isaas, qabeenya isaas nan eebbisaafi. Kitaaba kanatti amanee laphee qulqulluun amantaa qajeelaan shakkii tokko malee hora kadhannaatiin kan cuuphame, kan dhuge, karaa isaa kan qulqulleesse, waltajjii mana isaa irratti kan facaase, ani kadhannaa isaa nan dhaga'aafi. Akka fedha laphee isaa nan taasisaafi. Ergamoonni Waaqayyoo qulqulluu Mikaa'elii fi Gabri'eeliin kaayyoo isaa galmaan ni ga'uu fi yeroo mara gara isaanii dhufu. Nama kitaaba kana qulqullummaan qabatee dursitoonni raayyota ergamootaa yeroo hunda dhufanii ni daawwatu. Yaa haadha koo, yaa Maariyaam, bantii fi dacheetti kennaa kana hunda siif kenneen jira. Abaarsa foonii fi lubbuu kan hin qabne eebbifamtuun giiftiin keenyaa dubaroon Maariyaami. Yaa ilma koo, yaa jaallee koo, kan ati jette martuu dhugaadhaayii jetteeni. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos deebisee, yaa haadha koo, yaa Maariyaam, Waaqayyo abbaa koo maqaa koo Kiristoos hafuura dhugaa Phiraaqilixoosiin waadaa siif galeen jira. Mariisisaa koo ergamaa qulqulluu Mikaa'elii oduu gammachuu kootii kan argee himee ergamaa qulqulluu Gabri'eeliin waadaa siif galeen jira. Kochoowwan isaanii ijaa kan ta'anii ijaan kan guutaman teessoo koo kan baatan bineeldota arfan yookiin kiruubeliin waadaa siif galeen jira. Argama koo tokkummaan qulqulluu, qulqulluu, qulqulluu jechuun galateeffachuun teessoo koo kan ulan luboota 24 samiitii waadaa siif galeen jira. Ergamoota 1000 ta'anii mirga koo dhaabbatanii, 1000 ta'anii duuba koo dhaabbatanii, 1000 ta'anii bitaa koo dhaabbatanii, 1000 ta'anii fuuldura koo dhaabbatanii waadaa siif galeen jira. Ergamoota ciccimoo 10,000 kan baay'ee baay'ee ta'anii waadaa siif galeen jira. Quxisuu uumamtootaa kan ta'e Addaam ijoollee isaa Abeeliif Seeti Qaayelii fi Malaaleeyiin waadaa siif galeen jira. Henookii fi Henoosiin, Yaaredii fi Matusaalaadhaan waadaa siif galeen jira. Lammaffaas dachee bishaan danfaan akka hin balleessine waadaa bantii fi dachee kanan kenne garbicha koo Nohiin waadaa siif galeen jira. Egaa ajaja kootii hangafa duraa kan ta'e Seemii, fakkeenya koo kan ta'e luba Malka Tsaadiqiin waadaa siif galeen jira. Jaallee koo Abrahaamiif jecha, filatamaa koo Yisaaqiif jecha, qomoo isaa 12tti qoodee kan kabajee Yaaqoobiif jecha waadaa siif galeen jira. Yihuudaa fi Faarsi, Yoosefii fi Biniyaamiin, Leewwii fi Yisaakoriin lakkoofsa Israa'el 12nitiin waadaa siif galeen jira. Qulqullootaa fi kabajamtoota kanneen ta'an abbootii duriitiin waadaa siif galeera. Barreessitoota ajaja kanneen ta'an Henookii fi Eeliyaasin waadaa siif galeera. Gadameessa kee ji'oota 9 fi guyyoota 5 keessa jiraadhe qulqulluudhaan waadaa siif galeera. Dhandhamni isaa dammaa fi sukkaara irra kan mi'aawu, qulqullinni isaa bishaan Edoom keessaa burqu caala, addeenyi isaa cabbii fi aannan biroo caala kan ta'e. Harma kee isa aannan hoosisaniini, harma kee isa aannan na hoosisaniini, isa na guddisaniin waadaa siif galeera. Abboommii koo fi seerrata koo kan barsiisan raajota 15niin, Heroodsi kan ajjeese daa'imman Beeteleem 14,000tiin waadaa siif galeera. Duuka buutota wangeela mootummaa addunyaatti lallabaniin bartoota 72niin Teessoon koo kan itti qophaa'e bantii dabarsituudhaan dhaabbannaa miila kootii kan taate dachee hundaatiin waadaa siif galeera. Bultoo koo kan dhugaa bantii Aariyaamin ramaxa kan ta'e golgaa koo kan ibiddaatiin waadaa siif galeera. Kanan itti fannifame fannoo koo kan mukaatiin, sibiilota harki kootii fi miilli koo ittiin battaa'een, cinaacha koo eeboon waraannameen waadaa siif galeera. Dhiiga koo kan guyyaa jimaataa dhangala'e dhukkubbii kootii fi du'a kootiin guyyaa 3 fi halkan 3 fi awwaalan keessa buleen waadaa siif galeera. Awwaallamee Addaam ijoollee isaa waliin si'ooliidhaa baasuuf jecha gara si'oolii kanan bu'eef gaafa guyyaa sadaffaa warra du'an keessaa adda ta'ee isaan awwaala barbadeessuuf ka'ee fi gaafa guyyaa 40ffaa gara samiitti kanan ol ba'ee fi lammata addunyaa dabarsuu fi ulfina guddaadhaan itti dhufuun waadaa siif galeera. Dhiiga koo kabajamaa ta'ee foon koo qulqulluu ta'een waadaa siif galeera. Biyya koo Yerusaalem kan samiitiin ulfinaa fi galataan kan fooyyofte Tsiyooniin waadaa siif galeera. Fakkeenya misirroo kan taate qulqulleettii mana amantaatii guyyoota keessaa filadhee kan inni itti dhaladhee itti cuuphame dhala namaatiif fayyina itti argamsiisuu fi du'aa ka'umsa koo kan itti mul'ise dilbata kiristaanaatiin waadaa siif galeera. Tulluu Ejersaan bakka qulqullaa'aa mootummaa kootii, gaara Tsiyooniin iddoo awwaala kootii Golgootadhaan. Qulqulluu ifa kan ta'e simboo keetii, qulqullaa'oo kabajamoo kan ta'an huccuuwwan keetiin isaan kana hundumaan waadaa siif galeera. Yaa haadha koo yaa Maariyaam, waadaan siif kenne hin diigamu jedhee siif kakadheera. Taabota maqaa keetiin qulqullaa'uu irra nan bula, aarsas nan urgeeffadha, akkuma aarsaa Abeel nan fudhadha. Abaarsa foonii fi abaarsa lubbuu kan hin qabne giiftiin keenya qulqulleettiin dubaroon Maariyaam akkana jettee deebisteefi, ati eebbifamaadha, abbaan kees inni samii eebbifamaadha, jireenyi handhuuraa kee hafuurri qulqulluunis eebbifamaadha. Jetteeni isa kana maraa arjummaa keetiin waan naa kennite galanni siif haa ta'u. Arjaa abbaa keetiifis galanni haa ta'u. Jiraataa kan ta'e hafuura qulqulluudhaafis galanni haa ta'u. Har'aa fi yeroo hundumaa hanga bara baraatti. Ameen. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos haadha isaatti isa kana himee erga raawwatee booda nageenya dhaamee fi galata guddaadhaan gara samiitti ol ba'e. Isheenis Waaqayyoon galateeffachaa akkas jechaa gara mana ishiitti deebitee, ati kan galateeffatamtedha. Maqaan kees galateeffamaadha. Maqaan mootummaa keetii haa eebbifamu. Hafuura qulqulluu wajjin ulfinni cimaan siif haa ta'u. Har'as yeroo hundumaa hanga bara baraatti. Ameen. Yaa giiftii keenya dubaroo Maariyaam, waadaa kee kanaan harka namoota hamoo irraa, Qormaata jinnoota danqoo irraa nuun ijoollota kee hundumaa nu eegi, nu baraari, hanga bara baraatti. Ameen.